takkee takkuu si falaatu ijoollee lakkuu isa kana illee homaa tokko anuu shakku egaa magaalaa bareedduu wiirtuu investimentii milkooftuu waamaraa ummata nageenyaa wal wajjin jiraatu kabajaaf jaalalaan ummata guddinaan wal cina dhaabbatu dhiiras ta'e alaan kan ijaan argan gammachuun guutamtee nama cittu garaan kunoo waggaan geessee walitti nu fidee jirtu warra michuu yaa ummata galaan jirtus ni jiraattus waaqnuu simboo kana isinirraan fuudhin yoomuu barabaraan keessummoonni asitti argamuun nu wajjin gammaduuf arra carraa argattan akkasumas immoo raadiyoo fi TV Oromiyaarraanis kan nu dhaggeeffattan warri nu daawwattan hedduu isin jaallannaa homaa shakkiin qabnu hundumti keessan immoo akka nu jaallattan homaa mormiin qabnu akka huccuu qome yookaan jaappoonitti yoo ofitti nu qabattan egaa waaqayyoon gaafachuuf dhiifama hojii cubbuu ittiinis argachuuf jannata aara galfii lubbuu baatii lama guutuu soomanaaf sagadaan waaqayyoon kadhachaa gochaa cubbuu ta'an hundarraa baqachaa garaa qulqulluudhaan bishaaniif midhaanis of agabsitanii sooma faasikaatiin baatii lama guutuu kan dabarsitanii kunoo soomni keessaniif asiniif ba'e akkuma sooma nagaadhaan qabdan sooma hiika kanaanis nagaan isin ga'e kanaafuu hordoftoota amantaa kiristaanaa maraaf ayyaanni kan milkii kan quufaa badhaadhinaa kan nagaaf gammachuu hunduma keessaniif akka tawaawinaa mi'aamilee godhadhaa sooma jechuun egaa lubbuu ofiif jecha wanta foonni ofiif heetu lagachuudha soorata qofaa miti hojii nama birattis hamtuu waaqa birattis hamtuu baqachuudha kanaaf namni soomuu dhiifama argachuuf of duuba deebi'ee badiisa yaadata hinamatu hin qoodu walinooduu kan duraa walaloyyuu dhiifama wal gaafata akkasiin of tiksee waaqayyootti kennaa jireenya isaa cufaa soomni yoo hiikames biddeen nyaatu malee cubburraa baqachuun waan hamtuu baqachuun yoomiyyuu itti fufa kanaaf namni martuu sooma hiikaa kana yommuu kabajatu dhaamsa keenya lamaan sirriitti haa qabatu namni of harkaa qabaatee qopheeffatu cooma itittuu dhadhaaf baadu hiyyeessa ollaasaati marmaa maratee qabuuf sirriitti haa yaadu tokko cooma muratee nyaatee tokko daabboon akkam bullee walqixxummaan haa gammadu inni hin qabneef kan qabullee of cinatti garagalee haa ilaalu hiyyeessa sabira taa'ee cuffatu ambaashaa kanaaf warri muree qalee nyaatu warra kanaaf yaadu warri ofii nyaatu cooma gaashaa qaama miidhamtootaaf dhimminee daddafnee keessaayyuu ijoollee abbaa fi haadha hin qabne qaama miidhamtootaafis dhimminee daddafnee isaanitti gorree faara tollee manatti affeerru akka isaan wal ga'uu foon lafee wajjiniin xuwwee guddaa isaatti naqnee affeellu gochuu osoo dandeenyu kanan godhu taanaan immoo ija gogaa ohumaa jennatan kajeellu gaddaa fi gammachuu wal wajjin hirmaachuu akkuma kaleessaa bakkuma jirtanitti maatii walii waatii keessanii wajjin gaarummaa jabeessa ollaaf firri osoo hin jedhin musliimaaf kiristaanaa gammachuun hirmaadhaa wal duukaa nyaadhaati dhugaa aarsaa sandalii fixaana dhirsi haadha warraasaa mana duwwaa kaa'ee ofii bakkeen olin ati warraa immoo akka baluu jettee abbaa warraa sheeroon bakkeedhaa galuu hin afaan hin goolin ayii ati mee abbaa meeti mee yoomuma taataa akka ari'aa keeti kunoo obbo Tarfaasaan ulaa bitee galee basak godhee qalee kunoo ati warraasaa urgeessu eegalte ati ndaaqoo suuqii kana luka lamaarra raafattee galte ammoo yoo wal dhiibne ani dubartii miti dhuguma naa wajjin jiraachuu yoo feete ammuma deemiiti bakka lixxellixii xiqqaattus guddattus hoolaa tokko bitii kanan ta'u taanaani anis hin barbaadu atis narraa citi ibiddeekoo mimmixeekoo amala kee akka baratte arramoona tasbaate arraba kee kana qabatte ammati maal godhi naan jettaa bashaatu dhalii fidi naan jetta moo hatii fidi naan jetta biyyoon kana gadi qotee si'annaatu maa ilaalta obbo Tulluu maa ilaalta obbo Tarfaasaa anoo ganaadha yooman kee sadarkaasaa horii oolaa bituu eessaan fida jamaa kunoo ndaaqoon kunoo beektaa anoo waardiyyaadhaa qarshii 200 kanaafiyyuu
mi ammati dubbiidhiiti golatti ol deebiiti indaaqoo kanan qalaashon kurtii kee murmuradhu isumayyuu hunduma isaarra fixuu qabna jedhini zayitii barbare kana immoo sirriimatti nuu qusadhu jedhanii wal gubuuf wal gooluun tasan barbaachisu warra wattuma qabuun jaalala caalchisu warra bara kanaa warra bareegerii waaqnoo taasisu dargaggeessi guyyaan akkam rafaa mee dammaqsi buzaale masaffaa dargaggeessi guyyaan akkam rafaa itti mimee takka leenyi tasfaa dargaggeessi guyyaan akkam rafaa akkasiitiyyummaan nama tafaa amma yoomiyyummaa baannee rabna tarraaqachuu qabna dhaamsa koo walaloon inuma sararaa dargaggeessaa maaloo dhaggeeffadhaaraa eessa jirta addunyaan mee ta'aatti yaadaa halkan guyyaa rafuun maanuuf ta'e aadaa hin muginaa ammumayyuu lakkii akkas miti akkii nu gaafadhaa wallaaltan akkasii furmaanni bashbashii feetu qonnaa qoota wal gorsiinaa maaliif qiffalaadhaan wal hoonsiinaa feetus daldalii bunaaf shaayii qusadhu birrimmoo baankii kaayi akkasiboo akkana akkasiboo furmaanni kana boo dargaggoonni walitti qabaman sunoo maal jedhan isaanii ayyaanuma kan laalchisaniiti ayyaana rakkannee kam goonaa olumaa gajjoorraa jaranaa sasannee kam goonaa birroofiiti silaa gaaddisni yartuu nama gootii dhabni lakkiyyummaan hin cinqinii yaa silkii na boochaa kaasnee waan rakkootii yaa chiikii na boochaa miiskoolii goggootii yaa shiroo na boochaa ati waan qoonqootii intaa'uu nan kaadhaanuman tattaafadha beebbaa dhibbaa humnaa dhufta laata dhuftes maal gootaa karaa tokko dhuftee karaa torba baata. Lakki alamiko, lakki aduresa, birinu manolu, kumanu likesa. Lakki hojjetanis no kamnu tata, hajra tamale wal koda mata motumman jare nama shanitti yukumni banulasa. Manu morma, apan ibba manu morma, gunte kise kisa orma, entu ferafe entu orma. Man godani. Bilbila soni cufani wal gurani manufani malani sango deani wajin sirba banki keessa wajin sirba narka gae ma wal jibba malango de ya badibba wayo ya badibba ui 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 galatoma Kenya laman sirriitaa qabatu namni of harkaa qabaatee qopheeffatu cooma itittuu dhadhaaf baadu hiyyeessa hollaasaati marmaa maratee qabu buluuf sirriitti yaadu tokko cooma muratee nyaatee tokko daabboon akkam bullee walqixxummaan haa gammadu inni hin qabneef kan qabullee of cinatti garagalee haa ilaalu hiyyeessa isa bira taa'ee cuffatu ambaashaa kanaaf warri muree qalee nyaatu warra kanaaf yaadu warri ofii nyaatu cooma gaashaa qaama miidhamtootaaf dhimminee daddafnee keessaayyuu ijoollee abbaa fi haadha hin qabne qaama miidhamtootaafis dhimminee daddafnee isaanitti gorree faara tollee mana taaffeerru akka isaan wal ga'uuf foon lafee wajjiniin xuwwee guddaa isaatti naqnee affeellu gochuu osoo dandeenyu kanan gootanaan immoo ija gogaa uhumaa jennatan kajeellu gaddaa fi gammachuu wal wajjin hirmaachuu akkuma kaleessaa bakkuma jirtanitti maatii walii waatii keessanii wajjin gaarummaa jabeessa ollaaf firri osoo hin jedhin musliimaaf kiristaanaa gammachuun hirmaadhaa wal duukaa nyaadhaati dhugaa aarsaa sandalii fixaana dhirsi haadha warraasaa mana duwwaa kaa'ee ofii orii oolaa bituu eessaan fida jamaa kunoo ndaaqoon kunoo beektaa anoo waardiyyaadhaa qarshii 200 kanaafiyyuu mi ammati dubbiidhiiti golatti ol deebiiti indaaqoo kanan qalaashon kurtii kee murmuradhu isumayyuu hunduma isaarra fixuu qabna jedhini zayitii barbare kana immoo sirriimatti nuu qusadhu jedhanii wal gubuuf wal gooluun tasan barbaachisu warra wattuma qabuun jaalala caalchisu warra bara kanaa warra bareegerii waaqnoo taasisu
dargaggeessi guyyaan akkam rafaa mee dammaqsi buzaale masaffaa dargaggeessi guyyaan akkam rafaa itti mimee takka leenyi tasfaa dargaggeessi guyyaan akkam rafaa akkasiitiyyummaan nama tafaa amma yoomiyyummaa baannee rabna tarraaqachuu qabna dhaamsa koo walaloon inuma sararaa dargaggeessaa maaloo dhaggeeffadhaaraa eessa jirta addunyaan mee ta'aatti yaada halkan guyyaa rafuun maanuuf ta'e manaaf sagadaan waaqayyoon kadhachaa gochaa cubbuu ta'an hundarraa baqachaa garaa qulqulluudhaan bishaaniif midhaanis of agabsitanii sooma faasikaatiin baatii 2 guutuu kan dabarsitanii kunoo soomni keessaniif asiniif ba'e akkuma sooma nagaadhaan qabdan sooma hiika kanaanis nagaan isin ga'e kanaaf hordoftoota amantaa kiristaanaa maraaf ayyaanni kan milkii kan quufaa badhaadhinaa kan nagaaf gammachuu hunduma keessaniif akka tawaawinaa mi'aamilee godhadhaa sooma jechuun egaa lubbuu ofiif jecha wanta foonni ofiif feetu lagachuudha soorata qofaa miti hojii nama birattis hamtuu waaqa birattis hamtuu baqachuudha kanaaf namni soomuu dhiifama argachuuf of duuba deebi'ee badiisaa yaadata hinamatu hin qoodu walinooduu kan duraa walaloyyuu dhiifama wal gaafata akkasiin of tiksee waaqayyootti kennaa jireenya isaa cufaa soomni yoo hiikames biddeen nyaatu malee cubburraa baqachuun waan hamtuu baqachuun yoomiyyuu itti fufa kanaaf namni martuu sooma hiikaa kana yommuu kabajatu dhaamsa takkee takkuu siifa laatu ijoollee lakkuu isa kana leemaa tokko anuu shakku egaa magaalaa bareedduu wiirtuu investimentii milkooftuu waamaraa ummata nageenyaa wal wajjin jiraatu kabajaaf jaalalaan ummata guddinaan wal cina dhaabbatu dhiiras ta'e dhalaan kan ijaan argan gammachuun guutamtee nama cittu garaan kunoo waggaan geessee walitti nu fidee jirtu warra michuu yaa ummata galaan jirtus ni jiraattus waaqnuu simboo kana isinirraan fuudhin yoomuu barabaraan keessummoonni asitti argamuun nu wajjin gammaduuf arra carraa argattan akkasumas immoo raadiyoof TV Oromiyaarraanis kan nu dhaggeeffattan warri nu daawwattan hedduu isin jaallannaa homaa shakkii hin qabnu hundumti keessan immoo akka nu jaallattan homaa mormii hin qabnu akka huccuu qome yookaan jaappoonitti yoo ofitti nu qabattan egaa waaqayyoon gaafachuuf dhiifama hojii cubbuu ittiinis argachuuf jannata aara galfii lubbuu baatii 2 guutuu soom bakkeen olin ati warraa immoo akka baluu jettee abbaa warraa sheeroon nu bakkeedhaa galuu hin afaan hin goolin ayii ati mee abbaa meeti mee yoomuma taata akka ariyaa keeti kunoo obbo Tarfaasaan ulaa bitee galee basak godhee qalee kunoo ati warraasaa urgeessu eegalte ati ndaaqoo suuqii kana luka lamaarra raafattee galte ammoo yoo wal dhiibne ani dubartii miti dhuguma naa wajjin jiraachuu yoo feete ammuma deemiiti bakka lixxee xiqqaattus guddattus hoolaa tokko bitii kanan ta'u taanaani anis sin barbaadu atis narraa citi ibiddee koo mimmixee koo amala kee akka baratte arramuuna tasbaate arraba kee kana qaratte ammati maal godhi naan jettaa bashaatu dhalii fidi naan jetta moo hatii fidi naan jetta biyyoon kana gadi qotee si'annaatu maa ilaalta obbo Tulluu maa ilaalta obbo Tarfaasaa anoo ganaadha yooman kee sadarkaasaa